Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkana akkana kana godhee dabarsuuf hin jajanii dhaabbadhu. Stop. Akkam nagaa fayyaa jirtu baga jaatte inshaallah. Arraan ta dhaamsa kalama isii dhaamu dhufne. Maal dhaamsa kalamaan? Obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaarii. Dhaamsa fardii isii dhaamu dhufne. Dhaamsa nuti fardii isii dhaamu dhufne. Yeroo fayyadama. Yeroo teessaniif fayyadama jechuu barbaanne inshaallah. Jarri lamaan jira harka kunis mushurroota yookaan misirroota jaanii. Akkas misirroota fakkaatan inshallah hundaafuu isaan irraa bartanii salaamman dhame. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirra jirtu ahibbatii fillah. Arra kan wajjin argamnu iyyaafataadha. Maammed hin sa'inaa isin jecha. Asummaanuu gaa mishirrooniin isin jiru. Waan inni immoo mishirroota nuun jedheef tun gaabii isaati. Innummaa naa isin himu. Hayyee meeti salaammadhu jarri naqaanyeessuuf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan hundi keessanuu baga jiraattan isin jecha dhaamsanii fi asirra iyyaafataa yookaan iyyaafataadha Muhammad isa. Adda barra hundaa'u isinillee adda naa baasa anillee nama iyyaafataa ta'e Muhammad adda hin beekne garuu waliin na qabe. Kanaafuu abbaa ta'e adda naa baasa isiniin jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Jara keenya isinuu nu murteessa akkami mana harka ayyaarra dhageetti feetanii jarri kun misirroota singiloota.